baasu kaasu mukaa kan addaan nu baasu nu baasu dallaa daafi baaka kan addaan nu baasu nu baasu dallaa daafi baaka. Bahavidiya kaaba kibbaanu alaafi keessa Oromoon bartiinu ONN keenya haalee miidhagdu ONN keenya haalee miidhagdu ONN keenya haalee miidhagdu ONN yaa jaalatama ONN yaa filatama hunda si jaalee kamtu si mormaame eenyu si mormaa. Gammannee baga gammaddan. Jiraattota Torontoo fi naannoo ishii maraaf. Koreen ONN kan Torontoo fi naannoo ishii sagantaa addaa qopheessitee isin eegaa jirti. Egaa guyyuma kana keessummoonni Dooktar Rundaasaa Isheetee miseensa boordii ONN fi barreessaa boordii akkasuma obbo Gammadaa Suutee miseensa boordii ONN qabachuudhaan gaafa Bitootessa yookaan Maarchi 26 bara 2017 iddoon isaa 1677 Wilson Avenue, Toronto Park Plaza Hotel. Yeroon isaatis sa'atii 2 waaree boodarraa jalqaba. Kanaafuu dhuftanii yaada qabdan yookaan gaafii qabdan akka gumaachitan koreen ONN afeerraa isiniif dhiyeessiti. Koree ONN kan magaalaa Torontoo fi naannoo ishii. Galatoomaa, wal argaan keenya achumatti haa ta'u. Hayyee ilmaan Oromoodha. Miidiyaan nu hoddommaachuuf gammannee jirra. Baga gammaddan. Akkasumatti illee qophii qabnaa Maarchi 26tti sa'a 2rraa eegalee akka dhuftanii bira dhaabbattan. Miidiyaan hoddommaachuun Oromoodhaaf bu'aa guddaa qaba. Akkasumatti illee sooshaal miidiyaa Oromoon qabaachuudhaaf baay'ee namni hundinuu irraa gammada. Oromoon miliyoonii 50 har'a miidiyaa 2 qofa qabaachuun ni xiqqaataa jennee itti yaadna. Ammallee kabiraallee boodaan rabbi nuu haa fidu, cinaa dhaabbannee akka guddisnuun isin gaafadhaa. Galatoomaa, horaa bulaa. Baad obboleeyyan keenya xiqqaa fi guddaan, dargaggoof shamarran, manguddoo fi haawwan, bakka jirtanii ilmaan Oromoo hundinuu akkaataa itti guddachaa jirru kana namni argitan hundinuu guddachaa jirra. Tanaafuu guyyaa 26, Maarshi 26, qophii ONN isaa waan qabnuuf jecha xiqqaa guddaan keessan akkan hafne. Miidiyaa jechuun nama miidiyaa tokko qofa odoo hin taane, uummanni Oromoo dilli guddaan kun miidiyaa 100 qabaachuu waan qabuuf jecha miidiyaaleen hundinuu wal gargaaree waan jiru, waan dhukate ifatti baasuuf waan deemuuf jecha bakka jirtanii akka qooda irraa fudhattan, ONN akka gargaartan, akka bira dhaabbattan. Ni argitan waan nutti jiru ka ummanni nu godhaa jiru, warri nu geenyu olii gad oofee ummata keenya fixaa jiru kana ifatti baasuudhaaf bakka jirtanii waan dandeessaniin akka ONN bira dhaabbattan isin gaafanna. ONN gargaaru jechuun bilisummaa Oromoo irraa takka waan miidiyaan kun hin beekne miidiyaan kaa waan beekuuf jecha bakka jirtanii namuu information adda addaa fudhattanii qabsoo teenya gargaaru jechuudha. Akka gargaartan isin gaafanna. Bakka jirtanii ilmaan Oromoo hundinuu jabaadha. Wanni rabbiin keenya nuun jee وأعدوا لهم ما استطعتم من رباط الخيل خجيس, waan dandeessaniin hidhadhaa ka'a, farda fe'achuudhaan, Waan qabdaniin, quwwaa qabdaniin, quwwaa saniin baatanii adawwii teessanii fi adawwii Rabbillee akka irra aantan wanni isin gaafannu tana. Waajiba Rabbiin nurratti godhe, biyya teenya haqa keenya fudhachuudhaaf jecha bakka jirru waan qabnu kaanee itti kaana. Wanni Rasuulli Rabbii nu jedhe salaatullaahi wasalaamu alayhi, "Man maata duuna maalahu ow duuna cirdahu fahuwa shahiid" jedhe. Namtichi qabeenya isarratti du'e, biyya isarratti namni du'e, ummata isaa bilisa baasuudhaaf namni du'e, jazaan isaa jannataa je. If duuban deebi'a hin deebi'inaa. Jannata Rabbii san argachuuf ummata keenya san bira akka dhaabbannu jabaadhaa, wal qabadhaa. Keessa fi alaan isiniis jabaattanii qayroo teenya bira akka dhaabbattan, waboo teenya bira akka dhaabbattan, diina nu seenee ummanni waliin nu fixaa jiru kana akka ifirraa kaafnu tokko tahaadha. Tokkummaa saniin akka sossoonuun isin gaafadhaan isinin jaha. Tanaafuu gaa jabaadhaa, guyyaa 26 akka nurraan hafne, xiqqaa guddaan akka nu argamtan isin gaafadha. Hunda dura bakka Rabbi nu gammachiisee, bakka TV TV'n ONN qilleensa irratti dabruu jalqabuu isaa dhagahuun hedduun gammade. Baga asiin nu geenu hundaa'u gaa wanni guddaan wanni sabqunnamtii saba Oromootiif akka bu'aa guddaa qabu beekamaadha. Ka duraan jiru irratti dabalamee inni kunis akka caalaa nama keenya kakaasu, barsiisu, qabsoo bilisummaatiif bu'aa guddaa akka laatu abdiin qaba. Egaa wanni guddaan sagantaa irratti akka itti xiyyeeffamu hin barbaadu waa'ee Oromiyaati. Haala Oromiyaa, uummata Oromiyaa, akkaataa itti saba Oromoo bira dabarree kan biraallee itti Oromummaa fudhachiifnee biyya teenya waliin itti ijaarru. Isa kanarratti akka xiyyeeffatu hin barbaada. Gaafa biraa gaafa hundaafuu akkuma sagantaan dura deemaa jiruun isin qunnamaa. Jabaadhaa, isin cinaa jirraa, galatooma. Gammannee gammada. Waamicha korree ONN jiraatota Torontoo fi naannoo isii maraaf. Bitoota isaa 26 bara 2017. Iddoon walgahii 1677 Wilson Avenue. Yeroon sa'aa 2 warree booda. Keessummoonni kabaja: Dr. Rundasaa Aashatee fi Obbo Gammadaa Suutee. Akka qooda irra fudhatan kabajan isin affeerra. Korree ONN, Saartuu Rooraas Abbaa Gooba.